Hello. Oh. Dhagahi. Jirtaa gurbaa? Dafi kottu mee iddoo bashannanaa birrii na ergame dafi kottu baqa. Kottu baqa ekremantii jiru sana mallatteessina. Dafi baqa. Dafa ni iddoo galatti jira. Wow, arjaa. Waa taa'e. Dhagahi. Jirta. Ooltanii. Oolde gurbaa. Dee barakii guddinyaa keenya waliin akkana dallaala nama wayii meeshaa wayii fidee fiduu deemeti. Beektaa finfinnee birriin hin buune akka wanti Baarri nama sii dhufaa fi waatu maal nu jedhe? mudate waatu nu mudate. Meeshaa mana wayii kan ergame sanatu ta'uu dide qubiin baasellee birriin na birrii dide. Amma birri na erge midhaan jaarmanii tokko rabbi fayyaa isaa kennu na dawwaleere birrii 18,000,000 na erge si geessi birrii miliyoona 1 illee ture. Bakka miliyoona 1 si geessi. Meeshaa yoo tana waliin jenne Meeshaa. sanii kan waliin jenne sanii hin geetti. Yaa meeshaa biratti illee waa app fermuuzii kan amma maashinumaan bichaan dalagu sana Ah, kan beekee. Maashina qofaa. Sanillee gatiin xiqqoo ka'e jedhanii. Deem rakkoon qabu dallaala cimaa qabaan kan meeshaa bakka tokko irraa ta'u jira. Rakkoon Yaa qabu. Akka gaariitti akka bitamu goota. Ah. Nama deemuu kooti jedhi. Waan tanallee itti geessiti. Ah, beeku. Asuma teettee ati. Hello. Bee birriin naa dhufte jedha. 10,000,000 wayi jedhee miliyoona 1 si kennedha. Sanuma keessaa waliin ajjibna ati maal agarte. Asii dawwalaatise deemu karatti na eegu ispaaltii sadaffaa. Sanuma keessaa waliin ajjibna maas. Ayyee amma irraa booda dhabsiin jedhe akkaawwanti rabbuu jedhaa ture. Ayyee dana dhagaa. Akka garagalee. Ayyee. Ijoollee mana gaati. Beektaa morma dallaalaa kanaa ta'e adeemu naan jetti meeshaa fide. Jaarri. Jarri barra akka itti na jaalattu akka na agartu. Akka ajaa'ibaa kanatti bakka bareedaadha. Oolollee. Agee taate akkaan teettee gammachuun as ta'e kana qabdee. Amma midhaan itti bakkeessa ta'eera. Amma beektaa? Amma kan maashina dubartiin dalagu kan yeroo buna qofa Ni beeka. buna tumanii Ni beeka kana nama akka kiyyaa beeku maatii keessa oolu jaatii dallaan hojjeta. Torbaan tokko fa'aa bunni. Wannoollee itti dabalta. Qamadii zaabbigii wanta godhu sana Hin beeka. Isa konkolaataatiin jalaan tolchuu baalistiroota. Dhageetta. Meeshaalee Sibira taa'ee dallaalichi sibira taa'ee dawwaluuf deemta meeshaa qopheessanii. Siinoo 26 ta'uu qaba. Siinoo 26. Seenoo 26 ta'uu qaba. Soogiddi Itoophiyaa seenuudhaaf siinoo 26 nu barbaachisa. Ah. Keessattuu amma laali ilma Oromoo kalee Jaarmanirraa birrii 56,000 jiru. Amma 18,000,000 kalee kafalee. Kana madditii bisii birrii. Mee maal jette? Miliyoona meeqa ta'e? Akkana goonu qaba. Miilallee akkana deebisi nama nama laala waa. Haa kun beeknu barnumaa kun dallaala miti waa ta'e naa ta'e kan iddoo bashannanaa taa'uu lagaggayyaan. Mirqaana keessa ol kalee san fagartanii sila way. Akkana godhi kaatee egaa achiillee birri sii ergamte. Gudii Laal soogiddaa hin 30 ta'u qaba. Lammii keenya akka gaariitti nyaatu. Yoo xiqqaate Oromoo akka gaariitti nyaatu. Amma beektaa? Ilma Oromoo. Dhageessu. Amma akka jedhamee beektaa tiraakarri illee dawwalamee ture tiraakarri illee ka goddanyaa kiyyaa tokko tiraakarri 30 tiraakara 30 qabdi goddanyaa nama lama qabaa 15 qabdi jara malee na biraallee hin feesisu tiraakara gatii na jaraa Ani dhaggeeffadhu Itoophiyaa miti Ameerikatti illee seena sii janaa jana. Wanta Aayaa. Zamoona kana yoo Jaappaan deeme maallaqa simatti dhiisee deema. Garuu amma ada Finfinnee deemu iddoo zamoona kana lallaffisuu jedha. Ati akkaawwanti irratti guurii deeme kana. Akkaawuntii irratti maal godhanii nuti birii ittiin dalagaa bakka deemuuf. Hin dalaginaa. Dadhabee jirallee dadhabbii qaba. Kai bakka mee gara magaalaa galleetiin. Ati wannoo godhi ka amma wanta tokko godhi. Ati asiin deemin. Ayyumatti sitti dhufu mucichi. Yeroo inni keessatti dhufe asumatti increment jiru waliin haasofitanii birrii akkaawuntii namoota garii deebii baankii dhaqee irratti hin galabataa booda deebi'ee waraqaa sii kennee anaaf si gargar baana bakka. Ati karaa seentaa akkas godhe. Bilbilee meeqa inni kaachinaa dhufes godhanii amma. Hello, wayye godhanya waan siin jedhu dhageetta daddafii iddoo bashannanaa Girmaa kootu ammatiisa. Iddoo bashannanaa egaa mana fooqii Girmaa jalaa sanitti. Akii waan ajaa'ibumaa jiraa kootu daddafii si bira jira daddafi. Amma kootu. Wow. Akii nama sitti illee hin ka'u. Asitti illee waliin ka'u. Ajaa'iba dubbii an sitti haasa'u. Ayee. Dallaatti ala deeme jira. Ala isii eessa eeyyamaa ture kanaara beeka hangoo waan magaalaa keessa deemaa miti. Ayee. Namtichi akii an waan isaa hin beeku an. Manuma iddoo bashannanaa tolfame sitti fageessa biyya sana irratti. Eega barbaade gurbaa gara naallee bideena kan naa ergame beektan. Garraa kanaallee bideena 18 jedhee siraa kana 37 naan jedhee buusu qabda naan jedhe. Deebi'ee birrii akka hawwaasa irratti naqe ala deema jedhee. Arsi malee waa qabaaree birrii tana amma falatti dhoobe. Birrii gara 30,000,000 wayii buusa jedhee ta'ee taanaateetu san wayiin dalagaa jedhee. Gaafa galutti sandachaa deebisuu qabdan jedhee san falatti dhoobe nama. Tiraakalli jennaan tiraakala tokkotti 1,000,000 afeeninee kijibnee birrii walakkaa dingoonee waan inni jedhe buufnee fi yoo barbaanne birrii kun birrii nama biraatiin buufnee buufne ni beekta. Namni kana accaasuu qaba. Birrii bakka inni nyaannaan faffacaafnaa ittiin dalagannaa. Ittiin dalagan Bakka namtichi yoo birrii aftaan eegas dhageetta akkaawwan kiyya yellam keetillee amma kiyya deemi keetillee irratti gadaana Irratti quubirri gadaana guu. Amma akkan ol deemnee mee garraa sana tokko wayii deemnee okay amma maal Anaan dagatina. Amma wanni nu godhuu qabdu yaa hin beektanii reeti ati silaa ati barati ati durriyyee fakkaattu illee Adeenya wayyaa qaba. Aja kana jejjemee. Atamma ati osoo waan fedhe birrii takka argatu namni takka birrii takka sitti kennu. Anummaan kan akkana jiru kun guddisara qeessisa wanta takka Maala silkii fa'aa gurra nama dhiisurra. Silkii buuraa kan silkii ati silkii xiqqoo burtaa dhobbisee so'aa naftaa mee ati aftaamii nama galta kaa'u kaawwatti jettee irratti ganna guddinni. Keessa ciisee mana jedhan malee. Yoo birrii 10 kiyya laal akka itti boqotu ati waan hin beeku. Nama birrii isaa waan feene dalagannaa nama dhiisurra. Hojii goonam si bataa jedhe. Yoo barbaade ani ala deema jedhee Itoophiyaa irratti xiqqeena laala jedhe guyyaa lamaa sadii hin gallaan naqqallaan. Guyyaa lamaa sadii dallaala cimaa fakkaatee meeshaa isaa buusee as garagalchee garagalchee as garagalchee. Gaafa guyyaa sadii afurii irratti walitti gala. Ila akkana goona. Akkana goonama. Goonaa birattuu ati ni shakkisu hin ariif nama waan goonaa. Bakka ayyeetti mari'anna. Bakka rakkoo. Maal haasa arjaa akkuma maqaan arjaa mucaa aa'uu billah. Birrii bicha argaa waan naa jennu malee rakkoo qabu. Badinee amma akkaawwanti irratti dhaqee ilaalla jedhe. Awwala iyyuu jecha dheengadda ka yeroo 27 naan jedhe yoo tanayyuu 18,000,000 irratti buuse. Amma 18 32 maal godha hanjaa keessatti. Nama naannoo uffataadhaan illee dallaala wayii namicha xixiqqaa illee dallaala nama Oo lama dhaabi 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 iyyuu Akkana. dhaabi. Afaan sun dallaala cimaa asi seensisa. Ati ammoo maal cimaa fakkaata fi jabira fidi. Silkii ol fuudhii dhiisi. Nama na kunoo dallaala dallaala nama maal Namtichi sun dalaga jedhu waan sun jiru fakkeenya kee kana kun namtichi sun jecha dallaala cimaa qaba. Dallaala akka isaa akkas godhu maal qaba seetanii anillee Falatti dhoo goona. Dallaala na ta'u jira jedhaan dallaala na ta'u dallaala na ta'u jira. Inni tokko fiddaa jedhaman beeka sun jedhee tokko fiddaa jedha. Ammoo nu akkas jechuun sistama fi sunnatti maal si ga'e ati amma yaatti badaa ta'uu qabda ati badaa ila dallaala cimaa wayii ati nama namni kana doggola naan hin deeman dannaana waaman ni naan jedhe. Gammadi akkas goone sistamaan waan na gara biyya alaatti darbinee achi asitti boone. Ittiin ceena bakka rakkoon qabu kana ittiin ce'uu qabna. Haala kana dha'uuf maal godhuu qabna ree? Badaatti fakkaata. Bakka akkas goone.